qophii addaati. Akkuma kaleessa egallee rakkoon baqattoota Saawud Arabiyaa irra manneen hidhaa adda addaatti gahaa jiru dabalaa jira. Dararaan guyyaa guyyaadhaan isaan irra gahaa jiru gaagaa'amiinsa lubbuu dabalatee rakkoowwan adda addaatiif lammiileen keenya Saawud Arabiyaa jiran erga saaxilamanii waggoota lakkoofsisaa jiru. Manneen hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti dubartoota, daa'imman, dargaggoota, jaarsota, namoota gurguddoo warra umrii gadaam hojii keessatti argaman hundatu miidhaa guddaa irra gahaa jira. Maddi rakkoo kanaa maali jennee yeroo adda addaa naannoo sanaa namoota adda addaa dubbisaa turre? Maaltu jira? Maalirra jiranii? Buqqaatonni manneen hidhaa keessatti dararaan irra gahaa jiru kun dhimmi isaanii biyya sanitti akkamiin ilaalamaa jira? Oromoonni bakkee adda addaa jiran hoo waa'ee baqattoota kanaa maal gochuu qabu kan jedhu irratti turtii gochuudhaaf namoota garaagaraa Saawud Arabiyaa irraa affeeree jira. Sheek Jamaal Baddeessaa, Ustaaz Bilaalii fi namoonni biroos na wajjin jiru. Isaan booddeerra erga Sheek Jamaalii fi Ustaaz Bilaal dubbatan booda isaan booddeerratti qabadhee dhufa. Mee Sheek Jamaal Baddeessaa irraa haa eegallu. Sheek Jamaal, rakkinni adeemaa jiru kuni maddi rakkoo kanaa maali? Maaliidhaaf furamuu dadhabee waggaa tokkoof wayiif akkanatti lammiileen keenya Saawud Arabiyaa keessa jiran rakkoo hammana hin jedhamneef saaxilamanii? Mee Sheek Jamaal biraa osoo hin geenye dura viidiyoo riisentli manuma hidhaa manneen hidhaa kanneen keessaa arganne keessaa tokko taphachiifne haa deebinu. Tokko ilaallee haa deebinu. Warri dhimmi kun ilaallatu nu birmadda maalo nu birmaddaayi nu as keessa dhumuu jirra. Namni asitti hin baasin jedhan irree dhufeetu nu hordofan jiru nuyi. Asitti ho'i nu fite gammoojjii hamtuu keessa jirra. Huccuu takka ofirraa hin qabnu. Namni xuraa'aan irraa gadi baasu hin jiru as keessatti nu hidaniit. Guyyaa fi halkan waliin beeknu. Nuyi dhumuu jirra. Nuyi birmaddaayi. Nuyi maatii keenya ijaan arguu feena. Maaloo nuyi birmaddaa warri dhimmi kun ilaallatu. Ammas dhukkuba gooraa jiran. Warri dhimmi kun ilaallatu nu birmadda maalo nu birmaddaayi nu as keessa dhumuu jirra. Namni asitti hin baasin jedhan irree dhufeetu nu hordofan jiru nuyi. Asitti ho'i nu fite gammoojjii hamtuu keessa jirra. Huccuu takka ofirraa hin qabnu. Namni xuraa'aan irraa gadi baasu hin jiru as keessatti nu hidanii. Egaa akkan jedhee dubbadhu hin beeku. Akkaataan itti dubbatanis nama rakkisa. Hidhaadhaa fi miti dhaabbachuufu. Mee sheeka isinitti fuufa dhiifama. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد دعوت توت كاين كبجمو بيو مجرتن هندت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بغنغان والغيني والغري تشادا
isinis nu afeeruudhaaf galatooma. Rakkoon bakka kana jirtu rakkoo daangaamalee ulfaattuudha. Wanni irraa laallee garru miidiyaan amma nu garsiisu kun waan onnee nama madeessu akka namaatti nama ta'uudhaaf ilmuma namaa ta'uudhaaf waan hedduu nama gaddisiisu as deebinee akka sabaatti akka lammiitti waan onneen irraa nama madooytu rakkoon bakka kana jirtu wanni amma miidiyaan garsiifamu harka xiqqaadha. Kanarra hamtuutu jira. Walumaa galatti hidhaa ilma namaa hidhu osoo hin ta'in waan nama azabuu wayii takkaawuu ijaa biiluu namarraa bahuu wayii waan takkaa seenaa keessatti argamee hin beekne biyya kamittillee ta'ee hin beeknetu uummata keenyarratti geggeeffamaa jira. Waan hedduu nama gaddisiisu akka sabaatti akka nama tokkootti nama ta'uudhaaf gadda guddaatu nutti dhagahamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa furmaata akka dafee ilmaan keenya kanaa fidu ni kadhannaa. Waan haasoyni namaa jechi irraa gabaabbatu wanni haasoonillee nama harkaa badaa. Rakkoo guddootu jira. Keessaawuu ji'a lameen dabre kanaa namni magaalaan guutuun akkuma jirutti manni cabsamee karaan itti cufamee kara mana hidhaatti guuramee biyya guutuu jechuun ni danda'ama. Dhugaadha biyyoota addunyaa keessatti nama hayyama malee biyya takka seene qabanii kara biyya isaa deebisuun waan beekamaadha. Seera mataa isaa danda'e qabaa. Baqataan seera qabaa. Baqataan seeraan alaa seera qabaa. Dhaabbanni dhaabbata baqattoota addunyaa IOM kan jedhan akkuma san kan waa'ee baqattoota irraa dubbatu UNHCR takkaawuu dhaabbata koomishiina ol'aanaa dhimma baqattootaa kan jedhan ilmi namaa seera kaayatee seeratti bula. Namni tokko seeraan ala biyya takka yoo seene kabajaadhaan qabamee mirgi namummaa eegamee fi kara biyya isaa deeffamaa ka'aa guutuu addunyaattis dalagamaa jiru kanuma. Biyya kanatti immoo barana wanni argaa jirru amma miidiyaa irratti garre kanaa fi kanarra hamtuullee kanamee itti dhaqqabee qilleensarraan oolchina hedduutu jira. Namoota hedduu mana xiqqaa tokko keessatti walitti ukkaamsu yeroo oowwe sadarkaa malee ol fuudhamee namni mana isaa jiruu qabbaneeffatee jiraachuun rakkisaa ta'e keessatti lubbuu namaatiif gaagaama guddaarra nama geessu keessatti mana xiqqaa tokko mana namni 10 keessa taa'uu qabu nama 100 itti ol naquun achitti nami maaltu as jira jedhanii ilaaluu dhabuun wanni amma ijoolleen dubaraa shamarran sun haasofitu wanni ijaan mul'atu waan hedduu nama gaddisiisee akkitti ibsanillee nama rakkisu jecha. Kana rakkoon jiru manneen hidhaa biyyi sun godinaalee 13 kana keessa akka duulaatti namni keenya adamfamee guuramee jira. Irra hedduun guuramee waa xiqqoo yoo hafe malee hafes guuramaa jira. Keessaawuu naannawa namni keenya itti heddummaatu keessatti akkasumatti hedduminaan halkanis guyyas kararrattis manattis dhiiras dubartii tokkollee osoo addan baasinitti wanni biyya kana jiru namni mana hidha jira yoo jenna soban ta'u kanaaf rakkoo ulfaata jira. Yeroo dabre takka nama erganii biyyarraa mootummaan nama ergitee akka duulaatti namni hangi tokko 40,000 ta'u gara biyyaa deeffame kan hedduu as ture. Torbaan lama keessatti wanni takka silaa hojjetamtee turte. Sanbooda namni guyyarraa waan hidhatti deemuuf amma lakkoofsi hangana jennee ibsuun nama rakkisa jechuudha. 10,000 hidhaa jira jechuun rakkisaadha jechuudha. Sa'a amma jirru irraa galgalanii hidhaate. Sa'a takka booda lakkoofsi ofiidhaan deema waan ta'eef
rakkoo hammaata jira, daa'imni yeroo adda addaa du'aa jirti, namni gurguddaanis du'aa jira, kan dur dhukkubsatu bakka akkana hamtuu tana qilleensa irraa ukkaamamaa yoo seene ni du'a. Haalli yeroo dhukkubsataan yaalan argatu akkaatummaan qaba. Sheikh Said, I think internet itu base fakata me gara Ustaz Bilal itti hajehu. Ustaz Bilal ega rakkon kun bifa kanatin mudacha jira lammilen ken rakkacha jiru me lammilen yokan bakattoni biye san jiran lammile Ethiopia qofa miti lammile biye addadda to achi jira malif tiye fatame lammile biye kenna ratti bifa addatin tiye fannon akana mali daf godame Ustaz Bilal tifuf. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جتشا أكم قلتان نقم قلتاني كسم برا قوية في هالكنير لي وروني أؤمني نهر تفاجرتان بكم جرتان من نقار ربي سم برا حاجرات جتشا واني لمي كينيا كبية سودة ربيا كيسا جو اتتاء جرتو بايتك وانك قلبين ما جبسو وان قلبي اني نما ما ديش تكا وا علم نما سلا ارت تاوم ان كم نيتو علم نما بين لدر وان ادت ايادو داني وبيكا افترت وان تكا كانت ابو بيكاني دبتا وان سلا علم نما كف بيك كدبت كوان هند بيك كان رت تاوم ملتي علم نما رت تاجرچو دا كيسما لمي ايتوبيا رت تاجرچو دا كوم ارغيتن كان mana xiqqaa kana keessatti namni mana xiqqaa kun kilaasii meetir shanshanii yookaan afur hin geenye kana keessa namni dhibba lama ga'u yookaan dhibbaa shanta ga'u bakka takka hidhamee bakka gachiisu hin qabu, bakka dhaabbatu hin qabu, bakka ciisu dhiisaatii bakka dhaabbatu hin qabu. Kun waan baay'ee ilma namaa biratti illee rabbi biralle itti waan fudhatama qabu miti, waan gaarii miti. Kanaaf wanni uummanni keenya as keessatti jiru waan namni arrabaan dubbatuu danda'u miti. Rakkoon kun eessarraa ka'ee, maalirraa ka'ee, rakkoo kun maaliif uummata kana akkana godhan jennee yoo kalaallu taate, rakkoon kun kan irraa ka'e akkuma biyya keessatti jechuudha siyaasaan biyya keessatti biyya keenya wal xaxaa ta'ee ilmi namaa dirree irratti guyyaa adiidhaan addabaabaayii irra baafamee ajjeefamu sababaan achirraa ka'e kan biyya kanallee tarkaanfate warruma biyya keessatti akkasitti uummata fixaa jirutti akka uummanni kun asi dhumullee taasisee jechuudha. Uummanni keenya beezawee amata kana qofaa miti karaa seeraa alaatiin biyya kana dhufaa ture. Amata meeqa dhufaa? Amata 27 hanga wayyaaniin biyya kana bulchaa turte, biyya Itoophiyaa kana bulchaa turte uummanni keenya karaa seeraa alaatiin Yaman keessa taruudhaan baharii qaxxaamuree as dhufaa ture. Nama akka as dhufeen qabamee guyyaa sadi qofa as keessa bulee guyyaa guyyaa torba qofa biyya kana keessee guyyaa saddeettaffaa kan biyya jiru jiree jechuudha. Akkana jechuun akkuma qabamee mana hidhaa seenee guyyaa lammaffaa yookaan sadaffaa Itoophiyaa bu'ee jira gale jechuudha. Biyya isaa nagayaan gale jechuudha. Kanaaf kan har'aa immoo mana kana keessa jiru mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa jiru nama amata lama hidhamee as jiru jiree jechuudha. Nama abbaatii torba jira, saddeeti jira, hamata tokkooti jira. Balleessa biraan qabu seeraa alaan biyya kana seenuu qofa. Namni tokko seera alaan biyya namaa takka yoo seenes seera ittiin bulmaataati jira. Akkaataa godhamuufi jira. Kabajaadhaan yoo gara biyya isaatti geggeessu taate kabajaadhaan biyya isaa geggeessu. Sanii miti taanaan hanga tokko biyya san keessa hoggaa taa'ee waraqaa biyya sanii argatee lammii biyya sanii ta'uu danda'a. Kanan goone kun biyya Arabaa keessatti waan akkanaa guutumattuu kaleeja Arabaa keessatti hin argamu. Isaan biratti namni walqixa waan hin taane jecha waan akkana hin argamu. Lammaffaa ammoo abanii gara biyyaatti galchuudhaaf akka isin duraatitti yeroo ammaa kana danda'amaa hin taane akkuma beekama isin durallee dubbadheetiin jira. Rakkoon kun mootummaa Itoophiyaatti akkana godhaa jira. Maaliif jennaa hoggaa dhiyoo kana dirree hedduu deebi'ee gaafadhu. Namni hedduun kamarraa sadi afur suudii kana dhufe jira. Yookaan basmaan kan irra bahe jechuudha. Basmaan ashaaraan harkaa kun hoggaa irratti ilaalanii nama sadi afur basmaan kun irra bahee jiru. Kanaaf warra akkanaa kana qixaaxuuf jecha mana hidhaa kana keessa waggaa lama akka turu, tokkoof cinaa akka turu, akka inni mana hidhaa kana keessa turee as lammata booda biyya hoggaa galchan as hin deebineef jecha as qixaaxaa jiran foormeeshina jedhullee dhagaheetiin jira. Kana qofaa miti. Sababa koroonaadhaaf wal qabsiisee mootummaan koroona jira akkamitti uummata kana achi as galchuu danda'a waan jedhu akka siyaasaa itti taphatuuf jecha lammii keenya kana asitti miidhaa jira. Waan si ajaa'ibu keessaa
Mucaa tokko warrummaa an asii barsiisaa ture jechuudha. Narraa waa baratan jechuudha. Dhiyoo kana baatee lama dura qabamee galee biyya galee naaf dawwal. Maal naan jedhe inni Oromoodha ijoollee Harargee lixaati gursumi. Qabamee galee gaafa qabamusan ogaa poolisiin biyya kanaa dhufee qabu. Ati lammii eessa jennaan jinsiyyaan ta'e yookaan lammiin ta'e naashinaaliin ta'e eessa jennaan Somaaliyaadha jedheen. Somaaliyaa taanaan qabanii mana hidhaa galchanii baasi tokkoo fi guyyaa 10 taa'ee guyyaa 40 taa'ee Itoophiyaatti bu'ee jiru. Hoggaan Itoophiyaa buuse Somaaliyaa jechuudhaaf Mogadishootti fe'uudhaaf hoggaa boolirraa jalqabsee ani Itoophiyaadha. Sababa cinqasaniitii fi Somaaliyaa hidhadhe himadhee hin fedhu jedhee didee mucaan akkasitti ofirra didee jennaan wanne waraqaa kennanii fi as gale jechuudha. Diree dhawarraa naa dawwalee laalu. Xiyyaarri isa fides waan garaas nyaatu xiyyaarri mucaa san fide xiyyaara Itoophiyaati. Waan garaa nama nyaatu rabbi jedhaati. Xiyyaarri mucaa san fide xiyyaara Itoophiyaati. Lammiilee inni wajjin seen Ugaandaan keessa jira, Keeniyaan keessa jirti, Tanzaaniyaan keessa jirti, Somaaliyaan keessa jirti. Oromoon namni tokko keessa hin jiru. Isa tokkocha akka Somaaliyaa himate qofa keessa jira jechuudha. Xiyyaara ittiin galchuun dhaban. Xiyyaara mee rabbi jedhaati Tanzaaniyaatti xaayiraa dhabe, Keeniyaatti xaayiraa dhabe. Somaaliyaa xayiraa dhabe. Osoo lammii isaa achi keessatti kun akka isin amma argaa jirtan kana taa'a dhumaa jiru, namni meeqa tallaajaa dhumaa jiru, kan meeqa gaggabee du'e jedhanii fuudhanii akka nama du'eetti tallaajaa yookaan firiija keessa seensisuudhaaf hoggaa firiija biraan gahan namichi baffatee dammaqee jennaan akkasi qabanii deebisa. Nuus of jedhanii tumanii ilmee dhalaata, ijoollee dhalaata akkasi tuman. Osoo namni kun akkasi keessa miidhamaa jiru lammiilee biyya biraa. Xaayiraa ofiitiin fuudhee gali. This is a shame. Kun wallaahi waan shameeti. Waan nama ajaa'iba. Akkamitti Tanzaaniyaan xiyyaara dhabde, Keeniyaan xiyyaara dhabde. Akkasitti mucaan sun akkas naan jedhe waan garaa nama nyaatu. Kanaaf kana kan fixaa jiru uummatni kun asii dhumu kan barbaade mootummaa bilisqinnaati. Naftanyicha afaan Oromootu dubbatu achirra bahee uummata keenya fixaa jiru. Kun biyya keessallee fixaa jiru, keessallee kan fixaa jiru. Isa wanni uummanni keenya as keessatti jiru kana bichaa miti dubbatee fixuudhaaf arrabi kiyya hin danda'u. Nama gaggabeen akkamma riyaadi keessa manidhaa keessa duutee isii irratti duutee osoo isii ofii qabdee teessuu irratti duutee jennaan ta'e irratti duutee tuun isii ofii qabdee deeftuullee sababaa sanii jecha gaggabde. Egaa gabde jara lachuu waliif guuranii tuunis duute jedhanii jirtuudhanii gaggabde malee tallaajaa keessa galchuudhaaf ta'an ta duute tallaajaa keessa kanii tanalli fuudhanii kaanii. Firiija keessa galchuudhaaf bakka qabbana akka wanni qaamni namaa wanni hin taane hoggaa fidanii tallaajaa bira geessan mucaan ni baffatti. Nuus sobdi jedhanii tuman achitti. Waan eerikti uummata keenyarra gahaa jiru jechuudha. Argaa jirta ijoollee dhalaa mana tokko keessa mana xiqqaa hangisii keessatti ijoolleen xixiqqoo meeqa namni an beeku habaatiin lama dura naaf dawwalaa ture ijoolleen irra barataa ture nama maqaa beeku ka du'e jira. Nama anarra barataa ture. Quraana anarratti barachaa ture. Baatii lama dura na dubbisa jira bilbilaan. Baatii lama dura amma kunoo dhengedda du'ee dhagaye. Mana hidhaa keessatti jechuudha. Kanaaf baay'ee takka miidhamaa jiran wanni lammiin keenyatti jiru waan hangana jedhamu miti waan dubbadhee fituu danda'u miti warri jiran illee itti fayyadamu jechuu barbaadeeti. Mee gara Ustaad Saayiditti hin darbaa. Ustaad Saayid wanti itti dabaltu dararaan gahaa jiru maal akka ta'e argaa jirra. Haala hamaa keessa jiranii. Booddee irratti dhufna. Ijoolleen warri Saawud Arabiyaa jiru, lammiileen keenya Saawud Arabiyaa jiran kanneen mana hidhaa hin jirre maal godhuu qabu? Lammiileen keenya biyya adda addaa jiran, biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa jiran maal godhuu qabu? Warri biyyaa maal godhuu qabu? Booddeetti deebina. Mee Ustaad Saayid Mohaammed maal inni wanti itti dabaltan? Dararaan jiru kun maaliidhaaf lammiilee keenya qofa irratti xiyyeeffatame? Lammiileen biyya biraas akka qabatamaa jiran dhagahaa jira. Garuu akka lakkoofsa lammiilee biyya keenyaa kanarratti xiyyeeffatamee godhamaa jiru kan akka hin taanedha. Wanti dhagahaa jirru maaltu jira lafarratti wanta nuti dhageenyuun alatti Ustaad Saayid itti fufa? Na dhageessanii Ustaad Saayid? الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دعوتوني ويميني كم نقابلتني كيسن برا قنما نقابلتني كيسن برا قلقلا ينا هذا ما كينا نقابل قافتني رب كون أمتك إن أمته لا بيسودي كيس سجرو
rakko akkaatan itti dubbatan nama dhiba. Rakkinna guddaa rakkinna waan galmeessanii lafa kaayanii warri fuulduraaf dhufu jenereeshinni fuulduraa dhufu dubbisu malee waani wanni kun argamte moo wanni kun waan dhugaan jiru jedhee nama dhibu wanni kun. Wanni kun waan manaa baati moo waan. Itti fufa asaa Saayid. Dhugaa nama waan keessatti ibiddaan gubati. Kuma hedduun gubati. Dhibba shanutti himanii. Biyya kana keessatti waan takka'aa namarraan gahin kan dhagahin ka seenaa keessatti hin dhagahin kan dhufe. Duraan quraana keessatti warra maa amantii islaamummaa qabattan jee ibiddaan nama gubee dhageenye. Har'a ammoo namni keennaa ibiddaan gubataa jira. Yoo dhugaa dubbachuu taate akkuma asiin durallee ustaadonni jedhan rakkinni bakki jiru bakka san waan jedhani korma abbaan gaafa dhahee ormii jabaleessaa waan jedhanii fi wanni uummata keenna balleessu jiru rakkoo biyya san keessa jirtu. Namni uummata keenna fixaa jiru, namni uummata keenna warra hidhaa suudii keessa jiru fixaa jiru warra biyyaati. Sheekotii biyyaati, qeesotii biyyaati, abbootii gadaa biyyaati, hayyoota uummata Oromoo ka biyyoota addunyaa keessa jiran, baarlamaa uummata Itoophiyaati. Wanni uummata keenna fixaa jira waan kana. Siyaasaa jallinnaatiif jecha uummanni keenya kun dhumaa jira. Nama gabbahee dubbate hin dhageenye baarlamaan uummata sanii mootummaarraa warra waan kan haasawu hin dhageenye hayyoota amantiitirraa uummanni olomaa inni keenya ka gadi bahee waan kana haasawu hin dhageenye nama tokkoof lama yoo taate malee abbootii gadaa hin dhageenye nama tokkoof lama yoo taate malee inni hin dhageenye iyyuu amantii qeesirraa hin dhageenye. Nama waan kana dubbate. Silaanuu amantii teenna keessatti wanni jira akka amantii islaamummaatti yoo dubbadde fakkeenyaaf diin keenya keessa wanni jiru namni nafsee takka jiraachise fakkaan nama axyaa naasa jamiica akka waan nama hundaa jiraachisee jee amantiin keenya akka nu gorsite akkas ilma namaatii miti hayawaana beeyladaa bineensa kamiine jette amantiin teenna bineensa kamiine jetti. Nabiyyiin keenya Muhammad waytanutti himu intaloon takka shamarreen takka adurree hiitee akka adurree sun deemtee waan nyaanne hiitee nyaata hin finnee fi dhugaatii hin finnee fi sababdii sanii ibidda seentee nuun jedha. Adurree miidhinaa jechuuf bineensa miidhinaa jechuuf kama san fakkaatu ammallee namni keenya wayta wal arrabsu akkuma afaan Amaariffaatti fakkii namni tokkoo si arrabse. Harre yoo sin jiru maal sin jedha? Nama xiqqeessan harree, nama arrabsan harree jedhaniin, saree jedhaniin, wushaa jedhaniin afaan Amaaraatti jecha. Waan xiqqeessan, wushaa san, saree san warra asiin duraa keessatti waytanutti immoo amantii teenna keessatti Nabii Muhammad. Intaloon takka, intaloo adaba hin qabne, tasafuu hin qabne, osuma adeemtu jechuun nama. Naamusa hin qabne jecha intalooziinaan beekamte jecha osuma deemtu dheebottee eela buutee bishaan waraabbattee duwwitee wayitaachii ol deebitu saree dheebottee eela gubbaa deemtee horoof. Ustaas Saayid addaancitee jira fakkaata. Saree sanii bishaan san waraabdee jaallatee jannata kennee jiru. Wanni waan kana dubbadheef. Isin akka uummata islaamaatti uummanni keenya kan islaamaa olmaa inni keenya maa calliftan akka uummata kiristaanaatti waan jee rabbi nutti hime waja'alnaa fi quluubin ladhiina ittaba'uuhu ra'fatan wa rahma wa rahbaaniyyatan ibtada'uuha rabbi wayta amantii nasaaraa kiristaanaa nutti himu waan nabi ciisaa nutti himu warroonni dhuga'aan nabi ciisaa hordofan qalbii isaanii keessa rahmata jiraa jedhu waja'alnaa fi quluubin ladhiina ittaba'uuhu ra'fatan wa rahma. Gara laafinsa namaa mararuu keessatti goonee jedha warra amantii sana hordofeef dhugaan. Biyya keenya keessaa kiristaan dhugumaa yoo kiristaana taatan uummata kana maa dagattan? Uummanni keenya ka Oromoo uummata kana maa dagattan? Wanni uummata keenya fixaa jira mootummaa keenya ka Itoophiyaati. Wanni uummata keenya fixaa jira abbootii gadaati.
ulamaa keen haawota ummanni as jiru kunin ummanni baratani jiru kunin haawota qaba abboota qaba abbeerotii qaba eessummaan qaba ummanni kun maa callisee daawwate ummata keenna ka fixe isin hawaasa keenna ka oromoo nutu fixaa jira ummanni keenna waan jedhu yaa rabbi qiyaama buusi jechaa jiran yoo qiyaaman buute waan takka dabarre azaaballee seenne jannatallee seenne warri nu azabe kulleen akka keenna haa azabamu rabbitti himanna yaa rabbi qiyaama nuti buusi jedhanii wanni isin nuu kadhattan akka qiyaaman buutu rabbi nuu kadha jechaa jiran dhugumaan biyya teenna keessa namni jira dhugumaan hayyuun jira dhugumaan shayini jira dhugumaan majlisi jira dhugumaan manni marii bakka bu'oota ummataa jira ummanni keenya rakkina guddaa keessa jira rakkina hagaran jedhamne keessa jira waan danda'amee dubbatamuu miti fuulduraaf warri ilmaan teennaf ilmaan ilmaanitti dhiifnee seenaa kana warri arge haa dubbisuuti waan jennee himnu hin qabnu isinit dheeresse. Hayyee Ustaa Sa'iid hedduu galatoomii gara Abu Imaaniin darba. Jidduudhaan bahee fakkaata. Abu Imaan mee gara keettiin deebi'a. Maalinni rakkoon lammiilee kennarratti xiyyeeffate yeroo hunda biyyattis biyya alaattis bakka hundattuu rakkoon lammiilee teenyaatuun yeroodhuma yeroodhaan baay'achaa dabalaatuma deemaa jirti. Maalinni on the ground wanti lafarra jiru Saawudiitti manneen hidhaa adda addaatti kuma sheekonni jedhaa jiran waan viidiyoo tanarratti mul'attuun aladhaa waan guddaadha wanti achitti ta'aa jiru kanaa oliyyuu jedhaa jirani mee maalinni wanti dabalata wanti nutti himtu bu'eemaan itti fufi. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله وبلي ونكن كمسلمة ورسا قليك يا رجل سن السلام عليكم ورحمة الله كانت عنسون إشن اللي وريه أو أمين أمتا كان أبسا قليتا جدتني هدنا جرانا كنو فقلتو مع سنين جدا ورقو تاتي استاذ اني اما ندرا دبتن ودينو دبتني جرتني اما درس دبتما تما جرا انما دبتما يتشو سن مجابي سيو تاتي مالي وني هاران جرو اكاتا نبولي وان كي نمان هيدا كيسا هما نهيدا سعودي كيسا تي ارقا هاجرو وان هدو قلبي نما جبسوتي والله وان امما نما رافق ودا يتشو انكن وني هندر نما قدسيسو akka isinuu reefuu jettan tokkoffaa sababiin ummanni keenya asitti rakkataa jiru sababa oromoo ta'eef dhugaa rabbii isinitti ba'a. Maaliif akka Itoophiyaatti yoo xiqqaate hidhamtoonni mana hidhaa jiran parsantiin 95 fi sanaa ol oromoo shakkii tokko hin qabu. Osoo lammii saba amaaraa fa'aa fakkeenyaaf ta'e ummanni kun silaa qaata asii galee jechuudha. Qaata ummanni akkanaan rakkatu kun otoo saba biraa ta'e qaata asii galee jechuudha. Kanaaf sababa heddumminaan parsantiin irra guddaan saba oromoo ta'eef xiyyeeffannoon isaa tarii gara mootummaatiin xiyyeeffannoo dhabe jechuudha. Osoo kana ta'uu baate mootummaan kun uummata kana qaata asii galchuu danda'a jechuudha. Jalqaba hin yaadatte yoo ta'e gaafa duraan namni akkana kuufamuun hin jirre san kuufamuun hin jiru bar duraan namni mootummaan asiis xayyaaruma isiitiin galchiti hin qabdi hin galchiti. Mootummaa keenyattu irratti didee akka uummanni kuufamuuf sababa ta'e jechuudha. Uummanni guyyaarraa hin qabamaa namni jalaan galuu mootummaan irraan qeeballee uummanni kuufamuu duwwaa ta'ee harkachuu duwwaa ta'ee eega mootummaan keenya irratti didee jarrillee warri asii duraan haga tokko uummata keenya kabajjuu nyaata kennituuf yoo xiqqaate qilleensa fi baay'ee howwaa waan ta'eef mukayyafa yookaan qilleensa qabbanaa duraan kennituuf hunda irraa dorgattee eega mootummaan jaraayyuu isaaniif hin naane nu maaliif naana ka jedhu jechuudha. Ummanni kun xiyyeeffannoo jaraa xiqqaate jechuudha. Ammallee yeroo dhihoo xiqqoo haga tokko fuudhanii eegas booda addaa dhaabanii ummanni rakkoo hamaa keessa jira jechuudha. Akkuma reefuu isiniin jedhe mootummaan kun xiyyeeffannoonni uummata oromootii qabu baay'ee gadi bu'aadha. Baay'ee gadi bu'aadha. Sababa isaallee beekuu haa dhabu malee jechuudha. Saniif ammas irra deebinee mootummaa biyyattii bulchaaru gaafanne. Mootummaan biyyattii gaggeessaaru. Uummanni as jiru kunis lammuma Itoophiyaadha. Namuma Itoophiyaati. Maaloo
Tukurati kenne ummata kana xiyyeeffanno itti godhee akka asii galu nuuf haa godhuu jennee gaafanna. Osoo galchuu barbaadan ni galchani jechuudha. Amma namichi tokko kaleessa akka nagahu maal jedha liivii bahee warruma. Yaani mootummaa san jabeessurraa tokko mootummaan gaazii isinitti yeroo hunda gaazii bitee asii isin galchuu dadhabee yeroo jedhee haasawan gurra kiyyaan dhagee jechuudha. Hedduu naa jedha. Dhugumatti mootummaan kun yoo gaazii rakkate nutti haa himu. Nu warri seera qabeessas keessa jiru walitti dhufnee gaazii san hin binnaafi. Yookaahu diyaasporaa uummata Ameerikaa jiru garaagaraa uummata nama keenyaaf dhimmu hundatti himnee gaazii jedhamu san binnee uummata keenya asii galchina. Kanaa miti uummata kana asii galchuun dadhabe mootummaan naa gargaaru jedhee gargaarsa mootummaa addunyaa gaafatee asii baqattoota keenya nuuf haa galchumani. Uummanni guyyaarraan du'aa jira. Kan nu dhageenyu waa xiqqoodha malee guyyaarraan bal jumlaadhaan du'aa jira jechuudha. Ka jiranillee rakkoo keessa jiran rakkoo nyaataatti jiran qilleensa rakkoo qilleensaatti jiran. Ammallee hedduminaan wajjin jiraachuun hoowwitti jabaattee wallaahi waan rakkoo jedhame hunda adaaba duniyaa hunda qammasaa jiran. Isa kanaaf waan sababa akkana uummanni kun mootummaa waan dhugumatti waan asii jara kana galchuu isaan dhorge yoo dhuguma gaazii xiyyaaraa bituu dadhabe ta'e baasee himee jennaan nu binnee uummata kana asii galchina jechuudha. Kanaaf wanni jira akkuma reefuun saasaa jedhe sheekoliin biyya keenyaallee waa'ee uummata keenya uummata asii ijaa ergee. Biyyattii keenya iyyuu dinagdee si eegaa jiru. As dhufee osoo hin nyaanne osoo hin dhugne sa'aatii dheeraa hojjetee waan hojjete hunda maatii ergee maatiitti mana ijaaree kan mootummaan jijjiirama keenyaan isin mana ijaarratan jettee himtu kana jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf biyyattii keenya Itoophiyaa kan jijjiire uummata Saudii kana jechuudha. Baqattoota warra Saudii karaa seera qabeessaan dhufee hojjetu kana. Uummata kana mootummaan tukuratii godhee sheekoliin biyyaallee akka inni reefuu jedhe tukuratii godhanii waa'ee uummata kanaarratti. Mootummaa sirriitti gaafatanii hundi namaa sagalee ta'ee uummata keenya akka asii galu godhuu qaban jedha jechuudha akka kiyyatti. Hedduu galatoomi bu'eemaan mee sagalee ijoollee kanaa xiqqoo dhageenya. Kuni akkuma ibsitan azaaba addunyaa irratti argamu fakkaata. Namni bifa akkanaatiin wanti jedhanis hedduu nama jalaa badaa. Mee amma sagalee nu ta'a waan adda addaa jechaa turanii amma sagalee ta'uu fi akkanatu jira nama hin beeknetti himanii namni beeku imbaasiin Itoophiyaatti jirtu hin beetti. Guyyaa sadi dura Abiy miidiyaaleen adda addaa waan adda addaatiin gabaasanii tokko mooticha dubbisee ture jedhaa, tokko ilma mootichaa dubbisee ture jedhaa. Miidiyaa ofiirratti kan maxxanse waa'ee dhuma dhimmi kun koomentiin hedduu jalatti kaanaan kan ofiisaarraa kaasee jira. Garuu akka miidiyaaleen gabaasanitti bulchitoota biyya sanii wajjin dubbatee jira. Waa'ee baqattoota waan takkallee ka'uurraa hin dhageenye. Egaa mootummaan lammiileen kun haa du'aniif akkana yoo dhiise waan isin ajaa'ibu Oromiyaa guutuu godinaalee hundatu as keessa jira. Amantaa hundatu as keessa jira. Ijoollee musliimaa qofaa miti, ijoolleen kiristaanaa, ijoolleen waaqeffataa, ijoolleen amantii hundayyuu baakgiraawundii hundaa qabdutu as keessa jira. Ijoollee godina hedduu adda addaa keessaa dhufteetu as keessa jira. For that matter even sabni biraatu akka as keessa jirudha. Viidiyoo adda addaa irraa kan dhagahaa jirru. Mee lammiilee kana egaa mootummaan akkanatti kan callisuuti
Oromoon kan biyya jiru, kan raayyaa ittisa biyyaa gargaari jedhanii kumaatamaan gadi baasanii iyyisiisaa oolchanii, kan makkalaakayaadhaaf bahe akkanaaf bahe jedhanii torbaan torbaaniin hiriirsan kuni Oromoo hiraarri guddaan illee jiraate akka carraa argame kanatti fayyadamee ijoollee kanaa sagalee ta'uu, ijoollee hidhamte kanaa sagalee ta'uun carraan jiru inuma jira. Yoo waa godhuuf yaadan yaanni jiraannaan karaan waa itti godhan hin dhabamu. Oromoon biyya alaa jiru bakka adda addaatti imbaasilee Saawud Arabiyaa afootti ijoollee kanaa sagalee ta'uu karaa maallaqaatiin gara adda addaatiin deeggarsi barbaachisu akkamitti godhamuu danda'a? Mee sheek isinirraa gara sheek Jamaal Baddeessaattiin deebi'a. Sheek isinitti fuufame. Bakkallahu feek. Hayyi hayyi. Waan nama gaddisiisu, waan nama rifachiisu, nama ta'uudhaaf waan nama rifachiisu, lammiin teeguu akkana taate ammas rifannootaa fi gadda dachaa ta'etu namatti dhagahama. Amma wanni barbaachisu miidhamni kun itti fufaa jira. Guyyarraa guyyatti itti fufaa jira. Ka dhukkubsatus akkasumatti jira. Ka du'aa jirus akkasumatti jira. Kanaaf hatattamaan amma wanni jennu guyyaalee dabran namni 10 mana hidhaa jidda keessaa gabaafamee hospitaala adda addaatti ergamee namni ergame hedduu keessa namni 10 akka du'e ibsanii tokko hospitaala mooticha Abdallaa maqaan hospitaala jedhamutti du'e, nama 2 hospitaala Sagir jedhanitti du'e, 3 immoo hospitaala mootii Abdulaziz jedhan, 4 ammas hospitaala Baha Jidda jedhamu keessatti waliigala namni 10 akka du'e himanii harka hanguma tokko irraa gabaasame jechuun waan Jiddaa qofa. Riyaaditti nama meeqa du'e, daa'ima meeqa du'e, dubartii meeqa du'e, meeqa dhukkubsachaa jira wanni jedhamu waan hedduu nama rifachiisu, waan hedduu namatti dhagahamu. Anamma guyyaa har'aallee godinaalee biyya kanaa adda addaa warra makkaallee dubbiseetiin ture karaa Jowuuf jedhanii daangaa biyya Ordonitti dhihaatu godina biyya sanii illee nama dubbisee jira. Bakka adda addaa dubbisee rakkoon jiru kun akkam jira jennaan. Hundi isaa bifa hamaa waan nama gaddisiisu, waan nama suukanneessu naa ibsanii garaagarummaa takkaallee hin qabu. Kanaaf ammoo inni barbaachisu lubbuu namaa dhaqqabaa jennaan uummata keenya. Lubbuu namaa dhaqqabaa. Nu amma ala jirraa deemnee bobbaanee galla malee isaanuma wajjiidhaa jira. Lammii keenya akkatti azzabamtu ta'uu aangubamtu tana isaanuma wajji booyaa jirraa, isaanuma wajji hidhaa jira. Garaagarummaa takkaallee hin qabne. Leennoo waan kana ija keenyaan garraa jiruunis nutti mi'aa waan jirtu, hirribnis nutti mi'aa waan jiru ila akhiri. Kanaaf ammoo inni jennu horiin tokko yoo du'e, loon yoo gartan, cumaa yoo arge ni gadoodha. Iyyeetti horiin sila afaan hin beekne kun maaliif lammii isaatti achitti gartee du'e jechaadha. Walii haarifannu akka namaatti, akka lammiitti, akka sabaatti walii haarifannu warri biyya keessaa kaatanii sossootanii dhiibbaa akka gootanii mootummaa irratti dhiibbaa akka gootan furmaanni yeroo mootummaan lammii wal haasoyitee mootummaan keenya sossootee hawaasa kanaaf namoota ergitee ministeerri biyya alaa hojjechuu qaba waan kanarratti dhimma diidaa ministeerri dhimma alaa hojjechuu qaba isa laajjisa. Misiyoona qaama gartanii dippiloomaasii asii jirtu wajji hojjechuu qaba. Lammii isaanii itti wanni dhumaa jiru kuni usanii taa'anii ilaaluun isaanii kan barbaachisu. Ka biyya bulchulleen sosso'uu qabaa yoo biitti sun jiraatte, uummanni kun jiraatte waa bulchani. Hawaasa kana fixanii dirree gogoyduu wanni bulchan hin jiru. Dargaggeessi gartan kun kana ka biyya guddisu, kana ka barnootaan biyya guddisu, ka boru biyya dhaalu, ka amma azzabamaa jiru kana waan ta'eef warri biyya keessaa dhiibbaa godhee karaa danda'e hundaan ijoollee tana ilmaan keenya kana sagalee tahee akka mootummaan sossoyee mootummaa asii dubbisee hatattamaan uummanni kun akka kanuma ta'e nu haa ta'u hatattamaanidhaa kana keessaa akka bahan namni waan kana dhagahee sossoo'uu qaba. Karaan ittiin sossoo'an karaa hiriiraa ta'uu danda'a. Manguddoon akkuma jedhame abbootiin amantaa, abbootiin gadaa namni yeroo biroo waa haasa'u maaliif ta'ummata kanaa useewwanni jedhu wal nama taasisabsiisee barri hamaan ni dabra, maqaan hamaan hin dabru. Haajaa xixiqqoo hundaaf namni ka'ee haasa'u, ka'ee miidiyaa irratti lallabu
ilmaan isaa biyya namaatti biyya alagaatti dhumaa jirtuuf callisee taa'uun waan nama rifachiisu jechuudha. Waan isaan irraa eegamu miti biyya keessaa akkasitti dhiibbaan akka godhamu mootummaaf illee dhaamsa qabnaa. Uummata kanaatu uummata keeti, uummata kana bulchaa jechaa jirtaa. Ijoollee tana lubbuu isaanii dhaqqabi. Lammiilee adda addaa addunyaa tanarraa biyya tanatti wajji jirra jechuudha. Warra baha Aasiyaadhaa, uummata Filippiin, Indoneesiyaa, Bangiladeesh, ka biyya biroollee. Nam lama ka rakkoon mudattee jecha ministeerri isaanii ka'ee dhufa jechuudha. Ni gara. Nam tokko ka rakkoon akka malatti qabamee jecha mootichi biyya, pirezidaantiin, muummichi ministeera ka'ee dhufee biyya tana oolee bulee dubbise nam tokko jecha. Keenya kun immoo nama kumaatama akka lakkaawamu dhufanii ministeeronni hedduun dhufanii gareen ijaaramtee dhufte muummichi ministeeraa dhufe rakkoo kana furmaata godhuutu isaanirraa eegama. Dirqama isaanii ture jechuudha. Ammas kanuma dhaamsa dabarsinaa namni dhagayamtaa dhageettii qabdan hundi ijoollee tanaaf dubbadhaa fi biyya keessaattis akkuma reefoo ustaazonni jedhanitti abbootiin gadaa, abbootiin amantaa, namni bebbeekamoo taatan, warri mootummaa sanii wajji baarlamaa keessa jirtan, warri qaama bulchiinsa adda addaa jirtan, hawaasa, nama, uummata rakkoo nama dubbachaa jiru jechuudha. Misoomni yoo uummanni jiraate, biyya guddisuun yoo uummanni jiraate, waan biroo waan feete dalaguun, ispoortii dalaguun, muka dhaabuun ilaakiri, waan feetoof lubbuu namaattu kan hunda dursa jechuudha. Lubbuu namaa dhaqqabuutu kan hunda dursa. Kanaaf ammarraa akka sossootan, akka dhiibbaa gootan, akka uummanni kun yeroo gabaabduutti ka dabre lubbuun dabre hanga hafe akka dhaqqabamu, dhiibbaan akka godhamu dhaamsa jajjabeessinee dabarsinaa. Warri biyya alaa jirtanis callisuun isinirraan barbaachisu. Amma karaa gargaarsaatiin koree adda addaa asitti ijaarree koree hawaasaa waan danda'e namni mana hidhaa san geessaa turee dubartootaaf, daa'immaniif waan qulqulluminaa akka affaadaa jedhamu, aannan ijoollee adda addaa amma yeroo gama boodaa kanatti aannan sunillee sababa du'a ijoollee daa'imman kanaan wal qabatee dhoowwamee jira. Gonkumaa mootummaan asii warri eegu aannan akka hin seenne numaatu asii waan mijaa'e godhaa, waan nyaatamu, waan dhugamu nutti waliin naqinaa waan jedhu akkasitti gurri kaa'ame. Waa'ee hafaataa waan qulqullummaa ijoollee dubartoota kana namni hanga danda'een hirmaachaa jira. Koreen hawaasaa lammiin walii rifatee jechuu waan danda'e. Ka biyya tana keessa jiru gargaarsa kana karaa koree hawaasaa karaa manguddoo saniin akka itti fufu dhaamsa dabarsinaa. Ka biyyoota adda addaa jirtan uummata keessanii rifadhaa, foontu foonii rifataa, waan godhuu dandeessa. Sagalee uummata kanaa tahaa, ka biyyoota addunyaa adda addaarra facaatan jennaani. Ka biyya keessaa immoo hojiin guddaan isin eeggataa. Ijoolleen tun ilmaan keessanii foonii firaa kulli gartee biyya sanirraa baate. Tanaaf rifachuu fi qabanii akka ijoolleen teenya galtu jennee sagalee takka dhiibbaa godhuu karaa danda'an hundaan akka dhiibbaa godhaan asumaan dhaamsa dabarsina. Akkasuma warra asirraa galillee akka qubsiisan, warri biyyaa akka qubsiisan ilmaan isaanii kana gargaarsaan bira dhaabbatanii gandi tokko mucaa tokko gargaaree, gandi tokko dhalate akka taasii galte gargaaree warri waa mootummaa keessee dhufa biyya bulchus kenneefi dachii kenneefi hawaasnis maallaqaan gargaaree ijoolleen rifattee akka malee qabamtee waan daleetee takkallee osoo hin fudhatiin harka qullaa asii galte tun qubsiifamuu qabdi, gargaaramuu qabdi. Ka hidhaa jiruuf immoo sagalee akka taanu waan biroo hunda dhiifnee lubbuu namaa haa dursinu dhaamsa jedhuun dabarsuu barbaadaa jedhaa kun qaba. Hayyee galatooma Ustaaz Jamaal Baddeessaa. Gara Ustaaz Bilaalittiin aanaa. Ustaaz Bilaal, maal inni dhaamsi keessan lammiilee Oromoo kanneen biyya alaa jiraniif warra Oromoota biyya keessa jiraniif gama adda addaatiin dhiibbaa gochuu qaamota danda'an hundaaf waamichi akka jiraataa biyya sanaatti akka waan argee waan kana ijaan nama argee tokkotti waamichi isin dhiyeessitanoo maal fakkaata itti fufi Ustaaz Bilaal? Galatoomi. Wanni nuti dhaamsi nuti dhaamuu barbaannu wooma asumaan dura dubbanne jechuudha. Kan dura dhaamnee dubbanne jechuudha. Wanni biraa haramu hin jiru. Kanaaf
ummanni keenya akkuma argaa jirtan kana kunoo miidhamaa jira, ummanni keenya sidhumaa jira. Waani inni reefu afaan Arabaatiin dubbate keessa mucaan bishaan hammaamaa dhugaa jirraa jedhu. Hammaama jechuun bishaan shintibeetii jechuun toilet yookaan shintibeetii jechuun bishaan shintibeetii dhuguu jechuun jiran bishaan as biyya kanatti ittiin fayyadamne shintibeetii bishaan dhugaatiitiif toluu miti. Bishaan baharaati, bishaan masoogidda qabu kan akkaan gubaadha. Dhugaatiif hin ta'u qaama namaa kanarra yoo irra kabuu taate si muraay kun beekamaadha. Bahariin asii kun baariyoonni isanii miti. Akka garba paasifiikii isanii miti. Hindii kana hedduu takka wanniidha. Kanaaf kana dhugaa jiran ilma namaa ta'ee bishaan akkana soogidda qabu kan bishaan soogidda eenyu dhuguu danda'a yaa uummata keenya? Wanni takka wanni barbaachisu mootummaan silaa wanni biraa takka hin jennu dhaamsi an mootummaaf dhaamu waa tokko qofa. Uummata biyyaatu guyyaa adiidhaan rasaasan fixaa jirta. Kanas asitti hin dhuminiiti. Guuriiti waan hidhaa kana keessa jiru hunda baasiiti boolle gadi galchi sana xalchiise achi geessi Tigraay haa dhuman gaafa sallola keessa dhumanii haa jennu asitti dhumee uummanni kun maqaa biyyattii illee balleessuun yooman hidhaa kana keessa ture lammii Itoophiyaatitti biyya Saudi Arabiyaa keessa mana hidhaa keessa ture jedhan maqaan biyyattii bade maqaan biyyattis ni bada maqaan keessan hadda mootummaa biyya bulchaa jiru ni bada adda maqaan keessanis hin badne durus maqaan keessanis hin badne. Noobelii fudhatanii noobelii nageenyaa fudhatanii har'a biyyattii akkana godhuun keessan baay'ee takka nama gaddisi. Kanaaf akka maqaan biyyattii illee hin badne wanni isiniidhaaf asii baasaa uummata kana achi galchaate yoo barbaaddan waraana isa qofa achi fixa gaafa isa lolarra dhumanii achirra dhumanii jedha namni akkasitti isaanii haa beeku. Bakka biyya namaati du'ee maqaan biyyattii illee badu maqaan biyyattii illee xuraawu akkas godhamu manni haa dhumuuti. Guuraa as keessaa dibata akka achi keessa jiru nama. Dandeettii lolaa hin qabne guurtanii achi geessitanii fixaa jirtanii kanallee asii baasaati asitti dhumee maqaa biyyattii balleessuurra achi geessaati torbeeta koleenjisaati itti garaa geessa achi haa dhumatanu jedha. Kana nasihaan wanni an dhaamsitu mootummaaf dhaanu kanu. Ka gara uummata keenyaatti yoo ka dabru taate waa'ee uummata keenya ka biyya alaa Awurooppaa warroota jiraatanuufiin dhaama. Hayyoota irraan jalqaba. Warroonni hayyoota Oromoo ka biyya alaa jirtan. Hayyoota Oromoo taate kan saba biraa ta'e walumaa galatti lammii Itoophiyaa kan biyya alaa jirta warri hayyoota fi hin jettan warri wanniin keessan saayikoolojiin keessan waan gaarii kan yaadu karaa warroota mirga namummaatiin falmuu xalayaa barreessuudhaan mootummaa kanarra dhiibbaa godha. Mootummaa Suudiirra illee dhiibbaa godha. Mootummaa Itoophiyaa illee dhiibbaa godha. Silaa mootummaa Itoophiyaa mata jabeessa nama waa dhagee uumiti maafiyaan biyya bulchaa jira. Maafiyaan biyya bulchuuf namni ganda keessaa baasanii doktorummaa itti kennanii biyyattii har'a carraa isaa ta'ee biyyattii hoogganu ilma namaatiif naatoo hin qabu. Namni ilmee dhalee qabu tokko ijoollee qabu tokko ijoollee isaas yoo akka bakka ijoollee sanaa buutee akka nam hidhatte itti hin dhagahamu. Namni kun barra muka keessa hin baane dhagaa keessa hin baane ilma namaa keessaa ba'e. Badii takka hin qabu. Namni yoo nama ajjeese ana fakkeenyaaf amma yoo si ijjeese barra. Seera qaba yoo si ijjeese. Takki akkam seera amantii islaamaatti yoo si ijjeese ni ijjeefama. Nama tokko ijjeese taanaan ni ijjeefama. Yoo gurra irraa muri gurranna irraa murama. Harka yoo nama irraa muri harka isaanitti murama. Kun seera amantii islaamaati. Akka addunyaatti namni tokko yoo nama ijjeese adabbii qaba. Ni hidhama. Amata hidhamu qaba. Uummati kun waan akka hin balleesse seera alaan biyya tana dhufe malee waan balleessin. Seera alaan biyya tana dhufuun as qofa miti. Faransaa biyyoota Awurooppaa akka fakkeenya Itaaliyaa Jarman biyyoota hedduu Ameerikaa fakkeenyaaf Kanaadaarraa ka'anii Ameerikaa dhufan Ameerikaarraa Kanaadaarra ka'aa jiran karaa seera alaatiin. Isaan akka fakkeenya uummata keenya biyya tana keessa hiidhagan uummata hiidhuun danda'e hiidhuun goone maaliifillee seera ala biyya namaa takka dhuguu wama jiru jechuudha. Kabajaa godhanii fi yookaan lammummaa biyya sanii yookaan afaan baratti kennaniif yookaan ammoo qabanii biyya isaatti deebisu hanganu. Keenya ka ammoo as keessa dhumaa jiru balleessaa takkaan maletti akkuma balleessaa takkaan maletti biyya keessatti qabanii hidhan nama guura jiran amata tokkoof warroota siyaasaa kan Jawaar Mohaammed, Baqqalee Garbaa, Tamsaa Boronaa namoota hedduu uummata kanaaf dubbatan qofaaf qabanii hidhanitti kunis balleessaa malee asitti dhumaa jiran jechuudha uummanni keenya. Kanaaf uummata keenya ka alaatiin wanni jennu hayyootaan garaa'oota mirga namummaatiin warra falmusanitti xalayaa barreessaa uummanni kun rakkoo akkanaatti jira hidhamtoonni. Biyya Saudi Arabiyaa keessatti mirga hidhamummaa argataan jiranuu beelaan miidhamaa jiranii bishaan dhugaatiin miidhamaa jiran jechuudhaan xalayaa gara sana haa barreessa. Uummanni keenya ammoo wanni godhuu danda'u yoo mootummaan karaa isaa qofa maafiyaan biyya bilchaa jirtitu yoo karaa isaa jettee qofa wanni isin karaa isaa jettu maal
angalchuun danda'u nadaajii xiyyaara ittiin galchuun qabu nadaajii lammii Keeniyaatiif, Tanzaaniyaatiif, Somaaliyaa ittiin galchu malee kan nadaajii lammiiti ittiin galchu hin qabu kan jedhu taatu nutti haa himuuti. Uummata biyya alaalla haa beeksisuuti. Namni keenya maallaqa waliin guuree nadaajii xiyyaaraa guurnee fi uummanni keenya haa galu. Akkana jennaan eega lammii isaa galchuu hin dandeenye kan xiyyaara ofiitiin lammii biyya. Baay'ee nama ajaa'iba wallaahi. Akka dubbatan akkam dubbadhu wallaahi. Lammii ofii dhiisanii lammii biyya namaa hoggaa biyya sanitti xiyyaara dhabamuu akkam waan baay'ee garaa nama nyaata. Kanaaf yoo ka danda'u taate mootummaa yoo ka eeyyamu taate ani hin danda'u galchuu hin danda'u waan galcheen dhabe haa jedhu. Uummanni keenya bakka jiru riyaala takka, doolaara takka, yuuroo takka, diiranaar takka walitti baasee uummata keenya galchuu hin dadhabne. Baay'ee uummanni as keessa jiru 100,000 hin gahu. 100,000 hin gahu. Amma adduma guyyaarraa dabalaa dabalaa deemanii yoo 100,000 gahu taate xiyyaaraan tokko nama 500 ka fuudhu xiyyaaraa guddaan guyyatti xiyyaaraan 8 yookaan xiyyaaraan 10 waan biyyattiin qabdu hundaa yoo asii ajajaniif guyyaa 3 fudhatu. Guyyaa 3 fudhatu yookaan 7 kan fudhatu uummanni kun nageen biyya isaaniitti gala. Biyyallee galchachi deemee bakka fedhitti haa fixu fedhuu hidhallee haa guuruuti. Biyyummata kana keessaa uummata kan haa galchuuti karaa gargaarsaatiin. Karaa haasaaquu warroonni biyya keessa jirtan abbootii amantii akka sheekotii fa'a ustaazonni baay'een warroonni qeesii amantii adda addaa qabdan maaliif hin dubbanne ammas keessa warri hidhamee mana hidhaa kana keessa jiru Tigireen keessa jiru Amaarri keessa jiru Affaar keessa jiru akkasuma Oromoon keessa jiru namoota hedduu keessa jiru jechuudha kan afaan isaanii an viidiyoo biraa kasniin ergin kan ture jechuudha kana bira jiru jira jechuudha warroota afaan hundaan kan dubbatanu jira faan maariffaati guraagiffaan. Walaleenya akka dubbatanu jira. Kun hundi mana hidhaa sochii kana keessa jira. Kanaaf uummanni keenya warri biyya alaa jirtan hiriira yoo dandeessa warri ammoo jechuudha hawaasa kan biyya alaa jirtan yoo dandeessa hiriira baya. Hiriira baatii waraqaa barreessaatii bakka mana biiroo ofiisii mirga namoomaatii dhaqaatii hiriira baatii dhiibbaa akka raggootan mootummaa kanarratti Itoophiyaa dhiibbaa akka goota suni hin danda'amu taanaan yookaan mootummaan karaa saaqee gargaarsa uummata kun haa galu jiran ta'eef karaa gargaarsaa itti fe'u uummanni kun akka gara biyya galuu qabu godhuudha qabnaan jedha asirratti dheeressee galatooma. Ayyee galatooma Ustaaz Bilaal sa'aan oduu gahaa jira Ustaaz Sa'iid Mahammad irraa. Jecha dhumaa fudhadhee qophii kana gara xumuraatti hin deemaa Ustaaz Sa'iid uummata biyya alaa irraa uummata biyya keessaa irraa keessattuu waan tokko waan guddaa Ustaaz Bilaalis kaasee irratti isinis dubbataa turtan keessattuu warroota biyya keessatti sirna mootummaa kanatti dhiyaatanii sirriitti warra mootummaa kanaan sirri wal beekan ustaazonni ulamaa'onni maal gochuu qaban yeroo ammaa kanatti kan jedhu isarraa waan muraasa jalaatee akkasitti murraa Sheekh Sa'iid gara keessatti deemee jira. Tole galatooma gabaabinaani isinillee akka OMN'tti miidiyaan keenyaa kan seenaa guddaa qabu uummanni kun tokkoffaaf sagalee nu haa ta'u jedhee itti hirmaatee ijaare isin warra OMN'tti galatooma isinillee sagalee ta'uuf hin dhiisinaa wanni kun dhimma lammaffaa osoo hin taane dhimma tokkoffaa OMN ta'uu qabdi agarsiin bakka argattu. Uummanni keenya kan biyya keessaa, haawwonni uummata hidhame kana, abboonni uummata hidhame, obboloowwan uummanni hidhame, abbeeroonni uummata hidhame, sheekotiiwwan ta'ina olamaa'onni, abbootiin gadaa, amantiin adda addaa, hayyoonni amantii waaqeffataa kan eega kana islaamaa, kan kiristaanaa, uummata kanaaf sagalee ta'a. Akkasumallee warri biyya Suudii kana keessa jirtan, uummata keenya bakka isaan jiranitti dubbisaa. Gargaarsa namuu namni danda'e kan hojiirra jiru, kan waraqaa hayyamaa qabu irra deemtanii akka mallaqa irraa sassaabdanii uummata kanaan gargaartan hundi keessan hayyoonni keenya, manni keenya kan Oromootii fi uummanni addunyaarraa hundinuu kan wanni kun bira geettu Awurooppaa haa ta'uu, Ameerikaa haa ta'uu biyya jirutti uummata kana akka nu gargaaru akkuma gaafa duraa uummanni keenya daangaa Somaalii irraa buqqa'ee gargaarreetti uummata keenya kana gargaarree. Hagalchinallee bakkatti haa goonu kanallee haa galchinu jedha. Nuufalchaa dhiifama isin dheeressee jira. Hayyee hedduu galatooma Ustaaz Sa'iid Mahammad. Qophii keenya kaarraa xumuruu keenyaan dura Ustaaz Bilaal kun hafe kun jedhamuu qaba wanti kun hin tuqamne wanti jettan yoo jiraate carraa dhumaa isin kennee sagantaa irraa kana kanumaan goolabna jechuudha Ustaaz Bilaal.
ميوتي اوكي اتفوف اما اوكي wanni hafije chura waay ummata kenya kaasi dubbanne jirra yani nam ummata kenya kaman hida jiru rakko sa hanga dandeen tokko tu ne ya le jirra wanni ammo dammachu barban an dammachu barbaado chura akana ma tokko ti ummanni kenya hawasni biye ke sate biye alate ayyota sa ramfate jira ayyota sa irramfate jira ayyota sa kaman hida jiran dagate jira akka ayyota te sa hin daganne damsiki ye guddan yar muhammad bayzawi isni wa amekate il masagate bi alatit ha damanasa gate bi alat hamza isni bjech man hidajira baqala oromof jech marra sagalin hidamin dagyan afani sarra dage kilometer dubate marra saddet wiyani kahid marra sagalfa abush kahid marra sagalfa sagalfar abush kahid wiyani daftanyich kohid marra sagal kahid baqala nem kunama degree kabu bar biye fe deeme na majiratu dandaw be kum sagalle qaba oromo of jicha harda marra segal jiru isa gutu yo umri isa da shantama ka tawda didemishan hida dan da bar sejechu marra sagde hidam wo ejechu marra takat baati sadiyo kai da mutate amat sadiyo kai da mutate sadde bayu sadigo ayi mi kata kanaf ya umatakeni hayyotan tesen ka kan umri gutu isine jecha mi da majiran kan irran fa jurtan gutu jir warbi arale managale da chaye ta ujir no kun kabu kun hiri re boudan worronni fa kenya amma bi araba tan ke sene mi jibu gadbe sagale na mata ka gon kuma sagale na mafta un dindo dan yemi injiru ati gadba te hirira har kon ka tamustan guya sa hida senta idime ke ti hida ke samba na fu worbi ala jirtan hayyonni te wal qudun alat hayyonni waltaati har ka wal qabdaati yero amma tarat hayyota man hidati hafte sagale taa irafudina guya guya dan salmider hatu maqasani barresudan twiti godudan kara twitteratin isan yadada kaduai be duai eba wamda sa yadada eba koda akasam man hidasani bangoda akka hindagane kanuma damsikiya tani amma way ummat kenya kaman hidajuru sirrit irradalu qabdinjara galatoba kanu Eddu Galatoma, Ustaz Bilal, Ustaz Said, Sheikh Jamal Baddesa, Abu Eiman, Undi Kesanu, Mata Kesani Sagaleta Tani, Guyad Halkan Updating Anno Sanajiru Warrota Nuken Tankesa Tokuanta Tani, Undi Kesanu Eddu Galatoma, Kesat Ustaz Bilal, Eddu Galatomi, Kopile OMN Nikesati, Yerohunduma, Odu Kesati, sagantale addada dimma bakatto takana ratti hojjetamu akachime tifu fasuman wada galla heddu galatoma galatoma aye ega dawatota oromia media network sagantan bakatto ta saudi arabia rajiran darara raga hajrur ilalchise jiratto ta saudi arabia namot sadi wajin turtingo ne kanuman rawata buqato ta yokan baqatto ta kanaratti di band gahajru wanti ta ajru wan ba ena masu kanesu wan ba e garana manyatuda biya kesa biya la saudi arabia wor rijirtan qamonni wonnu makana yo jedde jera kana fayedu danda yettani wan dande tanunda gochu radu battin de bina dararan namota kanarra gahajru duga dum dubbachu daf darara namni tokko addunya kana rajirate yokan lafa kana rajirate in arga jedame hiya damne lammi leke nyarra ka gajru kuma dubbacha duran bishan mana fincani ti ihatu da bishan sandugani nyata ihatu fi jollenda imman nyata madalawa da miti nyata basic ta yu arga chu da budan namota heddu tu lubbun darbajira lammi leke na hada kabnu motumman silala milekan daga tejira gara daddatin di bango dame qamni amanta da seran ma seran ala ango rejju kuniyu lamilekan afaka brimachu dandaw di baga ma daddatin akagotani biye kessat dirqaman hirira simbasani hirira rayatti sabiya gafasinin jedan hirira de gersa abiye gafasinin jedan baqettani do sanatti sagale ummata kanata udaf carra gurguddo tujira carra lekan nini fayyadamtani lamilekessan akadarara iraga hajirura hammen iraga hajirura kambiftan wa mi chekena suman sinide sina kopina radio sine kana fakata kopile oromia media network bro jin turti gari qabada jeda video duma mana hida ke settora ba me kana akka ilaltani achuman sagantan ken suman tumrama galatoma shana mama ti suba kwalya le kwalya mama ti bomboya ti khumsiya pada gara sagaya ya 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 au bale ya
Thank you.